Ani riyaa biraa qabadheera. Shiba Kan biraa ganaa dhaqa. Yoom duraanuu odoo ishee jinjirtu. Alatti. Minna. Erguma ishirraa dabaan har'a ji'a meeqa tureera. Akkam akkamii isin qo'e? Akkasuma akka maal gootare nama sin amanne. Suuqirraa deemtanii meeshaa bittanii dammoo akkamiidha waan isa jireenya miti kun? Yooyyaa harka fuunerraa akkam jirtu hordoftoonni koo ani magaalaa galata rabbii har'as deebi'ee dhufeera. Waan deebi'ee dhufeef inni isaa baay'ee na seereessitaana baay'ee waan ulfaataa yeroo ammas balaa biraatti nageessaatti yoo obsanii hundee faana walii galtee hundee faana wal loluu sin barbaadu. Isheen immoo dhiifama naa godhee jettee dhiifama godhee jira. Dhiifama gochuun immoo dirqamadha. Dirqama namummaatiin garuu immoo maa gochuu hin danda'u. Amma walii wajjin jiraachuu hin danda'amu. Ani ishee wajjin jiraachuu hin danda'u amma maaliif akka isheen rakkistu hin beeku. Ishiidhaaf jedhee amma mana kiraa meeqa jijjiire. Mana kiraa keessa jiraanna akkuma beekamu jireenya biyya keenyaa kana. Mana kiraa keessatti immoo yeroo namni isinitti deddeebi'u yeroo hiriyoonni keessanii isin bira dhufanii gatii mana kiraa isinitti dabaluu bishaan kan natti dhufu ibsaa akkasii baay'ee ulfaataadha beektu warri mana kiraa keessa jirtan akka ta'u. Kanaaf isheen immoo ishee dhiyoo xiqqaate gara mana afurii jijjiireera hojii makoo dhattee teessee na hordofti ta'ee nama na bira na jala keessee na hordofsiiste ta'e hin beeku. Ishee godheeyyuu akka mana kireeffadhe keessa jiraachuu dadhabeera amma. Maal akka godhu beeku. Namni tokko balleessaa isaa erga baree dhiifama naa godhe erga dhiifama gootaa fi waan masarraa eegamudha. Anis dhiifama godheefera garuu immoo si wajjin jiraachuu hin danda'u amma jaalalli koo dursiif qabu kabajaan dursiif qabu akkuma jiruttidha garuu si faana jiraachuu hin danda'u amma jedhee itti meera. Isheen immoo erga dhiifama naa goote na faana jiraachuu qabdaatti. Kun immoo hin danda'amu. Maaliif inaafaan akkuma yeroo darbe viidiyoo darbe irratti isin kaasuu yaale inaafaan waan galeedha. Inaafaan shamarreen tokko immoo yookiin hiriyyaan keessan yookiin jaalalleen keessan isinitti inaafti taanaan baay'ee hamaadha. Jireenya wajjin jiraachuu hin dandeessanii nama wajjin walitti dhufuu hin dandeessanii ganamni gubaa galgalli gubaa ta'a. Kanaaf ani immoo isa sanan barbaade waan amma itti deebi'ee yoo wajjin jiraanna deemee egaa borus ani shamarree tokko wajjin haasa'uu hin danda'amu. Maaliif nama walitti dhufuu dandeessa. Wantoota akkasii kun immoo jireenya kee gara fuulduraatti iyyuu miidhaa sirraan geessa waan ta'eef wal amantummaan hin jiru amma ta'etti wal dhaga'uu wal hubachuun hin jiru amma ta'etti nagaan argattu. Kanaaf isheen amma inaafaan ishee yeroo darbe isinii kaaseera. Hundee wajjin guddanne sila hundee wajjin akka waan hariiroo biraa qabu yookiin immoo ishii jaalatti akka waan inni beekirraa dhoowwufaatti yaadde isheen akkasitti hubattee akkasitti haasofte. Garuu akkasumatti akkuma beektanii ani hundeen maatii koodha naaf obboleettii koodha xinnumaa kaanee wajjin turree wajjin guddanne naannoo tokkotti kanaatti ture malee waan biraa hariiroo biraa qabaanne miti. Garuu isheen akka itti yaadde dhiisii waan kanatti ergasii hubachiisuu yaalee waan xiqqoo wayii naa amanti malee isa kaan namannayyuu kanadha kan ammayyuu balaa kanarraan nu ga'e. Egaa amma lafa kanarra jiraattanitti nama wajjin jiraachuudhaaf aarsaa baay'ee kaffaltu. Dhugaama dubbachuu aarsaa baay'ee kaffaltu. Karaa garaagaraatiin isinitti dhufaa chaalenjii wanti isin godhin chaalenjiin hedduun isinitti dhufu wanta amma asirratti dubbachuu hin dandeenye baay'een isaa jiru. Kaameraa duratti wanti dubbatamee dhufu. Kanaaf amma kana kan jechuu hin danda'amne rakkinoota hedduu yookiin immoo chaalenjiita hedduu dabarseera. Anis akka dhuunfaa kootti akka dhuunfaattis dabarseera. Akka hiriyootaattis dabarsineerra. Haa ta'uyyuu malee wanti kun garantaatti deemaa sigaa hin taa'e yaadu. Isheen argitanitti kan viidiyoo gaddaa irratti infookorti baay'ee infookorti ati kan koo qofadhaatti kan koo qofa taatee na jiraattatti ani immoo kan ishee qofa ta'ee jiraachuu hin danda'amu. Wanti akkasii na dirqisiisus hin jiru. Hiriyyaa turre hiriyyaadha. Amma immoo erga gargar baane immoo gargar baaneera. Wanti waan biraa keessa nama geessu hin jiru. Wanti isheen natti fokkorsiisu hin jiru. Baay'ee na doorsisaarti hin argite kan maal jettee bakka meseejiin barreessitiin deebisuu fi bilbileen bilbiltiin kaasuu fi akka namaatti immoo teenyee haasofneerra. Bakka akka nama kamiitti walii wajjin jiraanna. Obboleettii gaarii naa ta'e obboleessi gaarii siin ta'a.
jedhee itti miira. Garuu meditation maal gochuu hin danda'u amma gochuu hin danda'u kan balleessu immoo ana kan ta'e ishii madha. Kanaaf amma doorsisni ishii kun eessa akka ga'us hin beeku. Baay'ee shamarran isin doorsisi ta'an baay'ee ulfaata. Isaan baay'ee garaa jabaatu waan ta'eef garaa jabinni isaanii immoo hamaadha. Rabbi isin irraa eege malee. Kanaaf waan ishiin gootu hin beekamu jechuu fedheeni. Hundeetti naayimatteetti hundeen immoo araaramaa itti araaramneerraa dhiifama godheefetti dhiifama godheefiira. Yoo xiqqaate si'a 10 oliyyuu dhiifama godheefiira. Amma dhibbaatti sun handeema dhiifama nan godhaafani. Garuu amma ijoonni guddaan ani ishee wajjin jiraachuu hin barbaadudha. Ishee wajjin jiraachuu hin barbaadu. Maaliif bakka nama tokko immoo erga si wajjin jiraachuu hin barbaadu namni siin jedhe inni dhiista malee homaa gochuu hin danda'amu. Dirqama na wajjin jiraachuu jechuu hin dandeessu. Maaliif wanti dirqamaa kun immoo gaarummaa isin qabu. Jireenyuma ishee boruuf iyyuu gaariin ta'uuf isheedhaaf. Ani isheedhee sammuu ishee eeguudhaaf maalidhee isheedhaaf toleedhee borutti deebi'ee jireenya koo dhabuu jireenya ishee jeequu hin barbaadu waan ta'eef nagaa amatti akkuma obbolaatti walii wajjin jiraachuu hin barbaada waan ta'eef hundeen maal akka ishiin jettu immoo hin beeku. Yeroo darbe kun viidiyoo ishiinis waraabdee gallakkiste wanti kun wanta miidiyaa irratti ba'u miti baay'ee wanta miidiyaa irratti ba'u iyyuu hin turre garuu immoo erga isaan jalqabanii dhinanis baase waan ta'eef hundeen immoo waan ishiin jettu hin beeku. Yeroo darbe viidiyoo sana balleessee hin turre hundeedhaan anammoo hundee wajjin deebi'ee wal loluu hin danda'u. Wal loluus hin barbaadu. Maaliif wantoonni kanaan dura dabarsanii baay'eedha waan ta'eef nama karaa nagaatiin walii wajjin jiraachuu hin barbaada malee nama kamii wajjin walitti bu'uu hin barbaadu. Jireenya mataa koo jiraachuu barbaada. Kanaaf hundee waameera amma waan ishiin jettu immoo nan laalaka amma isa dhumaadha. Egaa dubbachuu dhaban isa dhumaadha hundee wajjin kanan haasa'u. Hundee. Mirtaa. Fayyaa jirtu. Mirtaa. Naguma. Jirra kun As bareedu. nama beeku hin argina fakkaata. Namni ati hin beekne jiraare baay'ee jira. Wanti kun beekamu. Boodigaardii guddaadha. Laakki siif moo siif boodigaardii? Akkamitti? Tajaajilu. Shaaloom. Ayiluudha. Ayiluu wajjin bakka gargar ba'uu dinnanii. Ayiluu wajjin immoo gargar baanee akkamitti jiraanna ayiluun? Isaa jireenya keenya guyyaa guyyaa. Miila keenya sadaffaa arfaffaa iyyuu godhachuu dandeenya. Akkamitti? Jirtaa? Jirra. Akkami? Jirra hantee nama tuffachuu jalqabdeetira. Sitti fakkaate miti? Maal dhugaa? Lakki hundee maal amma maal seeti? Dhugaa masaa walitti himuu wayya miti jira. Ati na beekta xinnummaa kooti kaastee na beekta waan dhofsaa hin qabnedha walii wajjin guddanne reeleeshinii nama biraa akka hin qabne beekta. Namatti nan kabajaanii namni waan kabajee nan kabajaa namatti darbuun barbaadu. Yeroo immoo maalidha kan yoo obsineen baay'ee ulfaateera. Maaliif sitti meeraka mana meeqa akkan jijjiiraa argiteetta. Isaanis sitti meerakko. Maal gochuun danda'ama mana shanaffaan barbaadaara mana shanaffaan barbaadaara akka nama waardiyaa qacaramee balbalarra dhuftee teessi mana kiraa moo beektaa yoo hiriyaan mana kee dhufe gatii kiraa sitti dabalu ibsaa bishaan jedhu ishiin immoo balbala mura taa'aa oolti. Kanaaf baay'ee na rakkisteetti maal akkan godhu garuu jireenya naa dhiiseetti miti dhiisee fiira mitiire dhiifama naa godheetti dhiifama godheef erga dhiifama godheef immoo si faana jiraachuun barbaaduun jireen dirqama. Dhiifama akkasiitti miti gagamee amma laali. Haasofteetta waan baay'ee amma baay'ee haasofne mitiire garuu amma hundumasaa asitti naasawu nama hundumasaa asirratti kaamera irratti naasoof garuu waan baay'ee immoo haasofnee xumurree finne garuu dhiifama akkasiiti miti akka jalqabaatti haa deebinu jireenya keenya haa jiraannu siin jetteetti waan hundumaa immoo anis hubachiiseera garuu kuni jiramti jiruudha kun jiruu yoo ta'u immoo ilaaltee hubattee jiruu keessa seenta. Mitiire garuu walii wajjiniin kan guddattan hin beekna mitiire namni hin beekne hin jiru obboleettiin keessa hin beekti. Yoo ishii dabalachuun nurra jiraatallee ishii dabaladheen isin araarse jechaan hin turan hin gadda. Garuu waan kana yoo dhiistee walii wajjin jireenya keessanitti fufte rakkinni isaa maalidha? Kana naa deebisne. Ani sitti muunde maali beektaa? Akkan si kabaju beekte laammas irra deebi'ee sitti hima. Sin kabajaa sin jaaladha garuu maalidha beektaa? Nama tokko walitti naafaa baatee galtee
ciqicciqii taanan lola taanan akkamitti walii wajjin jiraattu. Anamma ishiidhaaf dhiifama godheera garaa makkurran dhiifama godheera garuu ani kanan jedhee akka obboleettii kootti nafaana jiraadhu akka obboleessatti waan jiraadha akkuma hiriyoota warra kaanii nafaana haasee nafaana taphadhu waan karaa kamiyyuu wal bira jirraan jedheen garuu isa jaalalaan hiriyummaadhaanii laafii isa duraanitti deebinee wajjin jiraanne jedhamuun ani karoora isaas hin qabu yaada isaas hin qabu. Sababni hoo? Sababni isaa maal beektaa? Ammaa sodaasu waan hin dandeenye waan boru argitu jechuudha. Ani hiriyaa biraa qabadheera. Eeshi boo? Kan biraa? Kan biraa ganaa dhaqa. Yoom duraanuu odoo ishee wajjin jirtu. Alatti. Minna? Haa erguma ishirraa adda baane har'a ji'a meeqa tureera. Akkam akkamii isin qoye? Akkasuma akka maal gootare nama sin amanne. Suuqirraa deemtanii meeshaa bittanii damoo akkamiidha waan isaa jireenya miti kun? Jireenya koo kana ta'ettuuni nama si ta'ee wajjin jiraata. Waa ishii yeroo sanaa kaastanii waggaa kan hunda wajjin turtan dhiistee yoomittuu deemtee hiriyaa qabatte moo akka ishii sirraa adda baatu? Maal gootare hundi lakki akka isheen irraa adda baatuuf tun ta'in hin barbaadan bakka ani sitti meerama anan amala koo keessatti na beektamti ture an jireenya tasgabbaa jiraachuun barbaada jeequmsa hin barbaadu sammuu nagaa bahee galuun barbaada hojii koo irratti dhiibbaa akka hin geessine bakka sammuun koo akka nagaa ta'uun barbaada ishiin immoo bahee gale jaalalli akkasii natti fakkaatan jaalala takkas godhaa tun ta'in ishii hinaaffata akkas godha waan ta'eef amma mee qoy waa ishii waa tokko sitti akkamitti ani otuma ta'e Yusufaan akkamitti na shakkiti otuma ta'e ani hojii shakkuu miti mamashiin isa ani hojii jala mureetti meera waan akkas jedhu hin jiru jechuun nu maatiin keenya koo dhimma keenya keessa kan galan maatiin keessa koos kan galanii waliin guddinaa fi ilaalcha obbolummaa nu walii qabnu isaantu isaan rakkise. Mitiire yeroo san akkamitti akkas goota obboleettii kee irratti jedhanii yeroo san maatiin keessa galanii dhimma keenya xumuranii akka keessan duriitti deebi'aa abbaan barbaade dhufee deemee jireenya keessan jeequun qabu sun bakka dhufetti taadee bu'eedhanii kan walitti araarsaniif maatiin maaliif waliin guddina ilaalcha nu walii qabnu maatummaa sanatu isaan dhibe. Mitiire obbolummaan immoo garaa tokko keessaa bahuu qofa miti. Kanaaf waan akkasii ishiin yaaddee namni miti. Garuu kallattiidha waan jiru san itti himtee dhugaa jiru itti himtee isaan gargar fageessuu aduu dandeessu maaliif humnaan deemta yaada jedhu wayii kaastee sanarratti walitti buutan. Mitiire amma immoo sababa argattee dhimma keenya irratti walitti buutee dheengadduma deemtee hiriyaa biraa qabadhee jettee gaafa dhuftee natti himtu jechuun amma waanuma siin jedhuun nabe. Ati elaa hundi amma maadha beektaa? Ansi walloluun barbaadu walloluu sin naquu otoo waan barbaade naan jettee an amma si walitti bu'uun barbaadu. Maaliif wantoota kaleessa dheengadde dabarsanii hedduun isaayyuu anaan na miidhaniiru waan ta'eef. Amma gabaabumatti ani waan isin jechuu barbaadu narraa dha'u. Maal asirraa dha'u? Ati koo dhuguma qabattee hiriyaa? Dhuguma. Dhugaa erika? Dhuguma. Kana sin barsiisan yeroo dhiyootti garuu. Cirraash na barsiista ammoo? Maal obboleetti kun nasaan siin sireessuu hin danda'u waan ta'eef ati amma maal gootaa? Ila ishii fedhee mana shanaffaa jiruuf hin jiru. Dhuguma sin jedha mana shanaffaa jiru. Magaalaa jijjiirama. Magaalaa amma keessan baagaane akka kanatti itti fufti taanan bahee galuu koo hordofti taanan baay'ee sodaachisaadha akka kanatti akkamiin godhan mana kireeffadhe keessa jiraachuu waan hin dandeenyeef narraa dha'u itti bakka jireenyi immoo yoo walii galtee qabaatte yoo jaalala dhugaa walii qabaatte yoo inaaffaan keessa hin jirre yoo wal hubannaan keessa jirre qofadha kan ta'u malee amma ishiidhaaf ilaalanii sin jaaladha si faana hin jiraadha jechuun hin danda'an kanaaf akkamiin gochuu waan hin dandeenye ummaa gochuu hin danda'u waan ta'eef ishiinis jireenya mataa ishee haa jiraattu an jireenya mataa koo jalqabeera waan ta'eef haadha gammeen dabbara dhugaa waan dabbaru hin qabu. Maali jechuun amma ishiin akka si biran dhufneef immoo dhuguma hiriyaa qabatte maali? Dhuguma hundi sin barsiisa barbaade rakkoon qabu. Ajaa'iba jedhe. Innaa duraanumaan barbaaddu jechuudha kaati. Hin barbaadu. Erga hin barbaanne jiruu ishiitti maa taphattani? Jiruu ishiitti maaliin taphadha hundi maali ati beektamu maali amma irraatti nyuukku ani obseeni danda'een wajjin jiraachaa ture malee akkoo isheen bahee galuun ciqiciqii inaaffaa eessa silkiin yoo dawwalame eenyu sii dawwale miseejiin yoo gale teeleen miseejii guyyaa guyyaatti na ergaman miseejii teeleen gale na erguyyuu na hin laalti hin aarti ishee akkamitti wajjin jiraata kan ammoo gaa'ela otoo gaa'elatti seenu immoo akkamiin taatee yaaddaati an gaa'ela godhadhee deebisee hiikuu nan danda'a hin danda'an kana beektaati garuu hiriyummaadhaan jirra waan ta'eef hiriyummaan turre waan ta'eef jireenyi keenya ishima balleesse waan ta'eef asumatti dhaabnee karaa nagaadhaan gargar baanee jireenya koo otoo jeequu baatte natti tolanaan ila argitee viidiyoon engaddaa irratti waan ishiin jettee deemte fokkortee deemte ati kan koo qofadha hin jedhamu akkas maal gootire lakki akkas hin jedhamu yoo wal hubannaan jiraate
jaalalli dhugaan hoo jiraate wal hubannaa dhugaan hoo jiraate walii galtee dhugaan hoo jiraate warrumti gaa'ela godhatanii yookiin karaa nagaa haasa'anii hiikanii bakka siin taane kanaafuu gargar baanaa jedhaniitu gargar ba'u malee amma akka isheen itti deemaa jirtu kanatti waan biraa keessa nagalchuuf anayyuu ofiishiitti waan biraa keessa galtee waan biraa keessa miira biraa keessa nagalchuufetti. Mana shanaffaa jijjiiruu jechuun yaade kan nama tokkoo fedhee ishiidhaa fedhee jireenya koo jeequu jechuun yaaddee taate. Innaa kanaafuu ani ndoom bakka gammee yaada isaa jijjiirrateeti bakka ishee wajjin nu araarsi jedheet na waamaa jira jedheenan dhufe bakka. Garuu ati immoo waan biraa hiriyaan qabadhe ndoom cirraash walansi barsiisa. Walansi barsiisa bakka yeroo dhiyootti sapiraayisin si godha. Amma qo'ee jechuun ani waan hin jedhu qabu ishiidhaanis waan hin jedhu qabu. Ati ishiin irraa dhoofi. Maal godhin sirraa dhuwa gamme? Hin dandeessa karaa kamiiniyyuu amansiisuu dandeessa waan ta'eef ati amansiisin wal hubattu waan ta'eef warri shamarranii wal hubachuu dandeessu. Anatti aartiin ishiin amma ofii balleessaa hundumaa fuutee. Ana kan na dhibu jechuudha. Bakka hiriyaa jechuun aara ishii aarsuuf moo jechuun amma ishii aarsuuf moo dhuguma jaalatte nama bira? Ani dhuguma jaaladhe maal jechuun dhuguma nama sanarraa jaalattis qabeetuma jaalatte? Kamal jaalallee sin qabna akkamitti nama jaalata. Ay minaalbaata ishee aarsuuf jettee. Dhaqaa akkaataa isheen itti deemtu iyyuu kana keessa nagalchamna miira biraa keessa nagalchamna. Ishiitti aartee ama jireenya biraa keessa akka hin galle tasgabbooftee yeroo fudhattee dutti yaadde jedhee. Fixeera mana maali kana yeroo itti fudhadhee yaade har'a miti hundi maali tureeraan kun ji'oota lakkoofsiseera gara waggaaf deemaara otuu isin wajjin walitti hin bu'iin si wajjin waliin loliin iyyuu ciqici irra turre nuyi. Sitti mana oleh kuan miseji teleen ergu amma maal jedhee namni si shakkashi maal jettee akkamitti shakkiin sammuu ishee keessa qalbii ishee keessa erga guute maal godhee wajjin jiraadha. Kanaaf tasgabbaa'edhini miira biraa keessa akka hin galle waan biraa keessa akka hin galle tasgabboo ishiin nama gaariidha dhugaa dubbachuun nama gaariidha amala qabdi yeroo dhiyoodhaa asitti waan akkasitti gale malee ishiin jireenya mataa ishee jiraachuu hin dandeessa nama barbaadde wajjin. Kanaaf ani ammayyuu jireenya nagaa jireenya gaarii hawaafi kanaaf narraa dhoobi ana ishii fedhee mana jijjiiruun na salacheera bakka na jibbisiiseera waan ta'eef maali yoo ta'een yoon taane koo namni hundumtuu hindu'u bakka garuu wanti kun booda akkas hin gaabbisiisneeti malee namni nama dhabee hin jiraata hindu'u namni garuu akkanatti yeroo ogguma san nam tokko wajjin yoo walitti bu'an deemanii riyaa biraa qabachuudha yoo ta'e akkamitti nama amannee wajjin jiraanna waan jedhu xiqqoo yaaddoo natti ta'e malee ana namni hundumtuu koo deemee jireenya ofii hin dhabuu hiree ofii hin dhabuu namni kan rabbi isaa qoode wajjin jiraata waan ta'eef kan nu barbaanne miti kan rabbi jedhutu ta'a. Kana waan ta'eef ati mee hundumaafuu tasgabbaa'ii itti yaadii waan jiru ishee wajjin sana naasaan illee nu araarfattee nama ta'e nagaan olii qaba. Bakka akkas godhi ishiin irraa dhoofi amma dandeessite.